yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarrattis haa ta'u kan nu goobiddeen keenyarra nuuf kenni yakkaa keenyas nuuf dhiisi nus kan nu akkaniif akkuma dhiifnu qoramsatti nun gashin amaan ooshi malee mootummaan kan keetii hoo humnis galannis bara baraan ameen. Harka keessaniif garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa. Eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eegu sinaa eebbisu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaasaas isiniif haa kennu. Abbummaan Waaqayyoo hunduma keessaan biyya lafaa guutummaatti haa mul'atu. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko.